harkafuni kam jirtu kun amara media corporation saganta afan oromo qopiyada qopiyayana qille sababe fachun as studio tike summa ferrejer anga uma saganta kenya nolin turtan sina ferra nufana tura ga ke summa ta kenya ferra kenya kabajudan studio ti argamu kesanif maqada wotota amara media corporation galata gabdul fada aye egame dabare dan walbarana maqa kesan dawotota kenya of barsisa maqa abba kanilma kanafuru kulkullu waqatok amen sora amanta yokin maggawe haymanot barsisa diakon abba malakun jedama barsisa wangela manamanta orthodox tawadu ethiopia ti maqa abba elmatim kanafuru kulkullu sada waqatok chatin amen an doctor abba daniel haso jedama ولدا من سغد كاتوليكيت اتغافتما برنوتات ايي مكانكو دسالني باستر دسالني ابابا جدما بريزيدانتي ولدا مسرته كريستوسيفي ولتكبا بورتي كمتا ورونكيلا تيوبيات ايغا اياني قلي كان وغا كوما لماف كودا جافا كون كبا جماتي كانجرو mi kabajamun ayana qille yokanimo elachu gofta yesus kristos sababni inni kabajamu fi ayana kanarras malbarana gafi jedun haljalqam alinama bilisumman sa kanjalqabe elachu gofta ken yesus kristos qofato dontein garati batamu sarajalqabe fakenya fi baragadado yokinmo bara bilwikdani barakaku mofasana kessa bar alinama hojigin gari alinama gatin qabni sana kessat barasana keessatti alli nama oggaa dhalatu hundumtu gadadoodhaaf hundumtu gidiraadhaaf dhalataa turechuudha yeroo sana alli nama daa'imni guyyaa furtama oggaa dhalatu daa'imni dhiiga harkatti qabatee gidiraadhaan haatillee oggaa deessu cinqiidhaan yookiin immoo miixuu hamaadhaan kan alli nama deessu jechuudha garaatti baatamuu gooftaa keenya yesus kiristoos irraa jalqabee garuu abaarsi alli nama sun sirriitti bade alinama nagaadan alate galatoodaf waaqayyoon galate fachuudaf gara addunyaa kanatti cinqii nokeen miituun haadholii keenya irra jirullee salphate alinama bakkaatti yeroonitti nageenya argate jechuudha kana qofa miti ayyaanni kun ayyaanna baroosni ittiin addaan qoodamanidha bara aloota kristos fuuldura jiru aloota kristos booda jenne waamuu kan jalqabne dhalachuu gooftaa keenya yesus kristos irraati jalqabee jechuudha maaliif qadama lidata kristos yookiin immoo kristos dhalachuu isaan dura jedhamee kitaabolee seenaa adda addaa irratti akkuma barreeffamee argamu yesus kristos dhalachuun isaa barootaaf illee daangaa nuuf kaa'eera jechuudha bu'uura nuuf kaa'eera jechuudha kana qofa miti bara gadadoo yookiin bara cinqii bara gaddaa sana bira dabarree gara bara araaraa jennee bara araaraa lakkaa'uu kan jalqabne dhalachuu gooftaa keenya yesus kiristoos irraati ka'e akka ta'e manni kiristaanaa keenya sirriitti nu barsiiste jechuudha fakkeenyaaf akkuma barmaatii keenyaatti baga geessee waliin jedhee nagaa walii kenna dhalli namaa jechuudha akkuma kana dhalli namaa suuga yookiin immoo yesus kiristoosiin amalummaa waaqa dhugaa ta'uusaa odoon beekiin bara dukkanaa keessa turre sana bira dabarre yesus kiristoosiin baratti arganne bara araaraati kun bara jireenyaati waan ta'ee fi yesus kiristoosiin baruu keenyarraan dhalachuu isaatiin nutis ulfina arganne kabaja arganne kanaaf guyyaan kun guyyaa dhalachuu namoota kabajamu gurguddoo ayyaana dhalachuu isaaniillee kan caalu ayyaana guddaadha ayyaanni kun abaarsiif gadadoon kan dhaabbate dhalli namaa gidiraarraa gara moo'ichaatti gara fayyinaatti kan inni ittiin darbe guyyaa moo'icha inni ittiin argate guyyaa araarri itti jalqabe jechuudha hojii gaarii kan hojjetu eenyu jedhamee faarsaa daawit faarsaa 22 irratti akkuma himame hojii gaarii gaarummaa eenyutu nu agarsiisa jedhamee faarsaa 4 irrattis akkuma dubbatame hojii gaarii hojjechuun jalqabbiin hojii gaarii kan itti jalqabame ka'umsi hojii gaarii kan itti bu'uureffame kana jechuudha kanaaf ayyaana kana ammas manni kiristaanaa keenya dhalachuu ilma waaqayyoo jettee yesus kiristoos ilma waaqayyooti jettee waan amantuuf manni kiristaanaa ortodoks tawaahidoo itoophiyaa
ilmi waaqayyoo dhalate jettee dhalachuu isaa sirriitti ni ibsatti. Dhalachuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan adda isa godhu addaamillee dhalachuun isaa baay'ee waan dinqii waan raajii of keessaa qaba. Maaliif addaam bakka biqiltuun ittiin biqille yookiin immoo bakka lalisaan ittiin margine biyyoo haaraarraati addaam kan uumame. Akkuma kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haadha keenya dubaroo Maariyaam ishee dhiira hin beekne irraa qulqulleetti irraa ishee irraa nama ta'uudhaaf ishee filatee durbummaadhaan kan irraa dhalatedha jechuudha. Kanaaf ilmi Waaqayyoo dhalate. Kanaaf ilmi Waaqayyoo dhalate waggaa jennu Waaqayyoon kan deesse deessu haati keenya Maariyaam immoo deessu Waaqa jedhamteeti sirriitti waamamtii kabajamte jechuudha. Kan biraa wanti addaa guyyaa kana mul'ate haati keenya Maariyaam yeroo ulfaasheen durallee durbummaan kan turte yeroo ulfaashee durbummaan kan turte yeroo deessu durbummaan kan deesse erga deessees booda durbummaan kan jiraatte qulqulleettii kan taate haadhi keenya Maariyaam kabajni isheen kabajni haadhummaa fi kabajni durbummaa ishee ergaan takka yeroo itti mul'atedha. Kana qofa miti ergamoonnis ifatti bu'anii qaamaan mul'atanii uummatatti dubbataniiru. Maal jedhanii wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti akkana jedha: ergamaan Waaqayyoo itti dhiyaatee akkana jedheeni: kunoo gammachuu guddaa misiraachoo isa saba hundaaf ta'uun isinitti hima. Hin sodaatinaa, kunoo har'a magaalaa Daawititti qorichi innis Kiristoos gooftaan kan ta'e isiniif dhalateeraoo. Kunis mallattoo isiniif ta'a: daa'imni moofaadhaan maramee dallaa horii keessa ciisee ni argitu jedha. Kanadha bu'urri kabaja ayyaana keenyaa irraa inni guddaa jechuudha. Kanarratti guyyaa kana guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka manni kiristaanaa keenya barsiistutti waa torbatu walitti araarame jedhu abbootiin keenya. Tokkoffaa dhala namaaf Waaqayyo waliin araaramaniiru dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Lammaffaa dhala namaatiif ergamoonni waliin araaramaniiru. Itti aanee immoo fooniif lubbuun araara argataniiru. Kana qofa miti sabaa fi ahizaaboonni yookiin immoo Israa'elii fi Amaaleqoonni Mo'aabiif Amoon araara argataniiru guyyaa kana jechuudha. Kanaaf dhalachuunsaa guyyaa jaalalaati. Dhalachuunsaa guyyaa tokkummaasaati. Dhalachuu isaatiin jaalala addaa dhala namaatiif qabu kan itti ibsedha. Abbaa Daaniil, manni amantaa Kaatolikii Itoophiyaa ayyaana Yesuus Kiristoos kana akkamitti kabaje? Ayyaanni kunis maaliif kabajamaa? Duraan dursinee ilmi namaa Waaqayyoon uumaa isaanii ta'e uduma jiru sirritti beekuu hin dandeenye. Karaa dogoggoraatiin waa'ee Waaqayyoo hubataa turan. Kanaafuu dhufti gooftaa keenya kan Yesuus Kiristoosii kan dogoggora ture kana Waaqayyoon Waaqayyoo jaalalaa akka ta'e, ilmaan namaa haala addaatiin kan jaalatu akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jidduu namaatti dhalatee kana nuu ibsa. Jaalala Waaqayyoo kana jechuudha. Maaliif yoo jenne inni ardii biyya lafaa kana yeroo jiru Waaqayyoon attamitti warra fakkeenyaaf tuffataman, warra jibbaman hundumaa isaanillee akka ilma namaa akka Waaqayyoon hin taane innaa isaan hundumaa akka inni jaalatu kan agarsiisu jechuudha. Kan biraammoo yoo fudhannee jenne dhugaatiin Waaqayyoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa dhalootaatiin kennaa addaa nu kenne, kennaa caalu nu kenneera jechuudha. Kanaafuu maal jechuudha? Galatoom jechuudhas Waaqayyoonis. Maaliif kabajna yoo jenne isaa kana galatoom jechuudha. Waaqayyoon kennaa addaa nu kenneera. Kan biraa ammoo yoo fudhannee jenne karaa ilma namaatiin kufaatii yookaan dogoggora dhufe karaa ilma namaatiin deebisuu waan barbaadeef dhaloonni gooftaa keenya kan Yesuus Kiristoos kan agarsiisa. Maaliif yoo jenne haati teenya kan jalqabaa heewaan maal goote yoo jenne daraaraa irra dhoogganii nyaatte. Daraaraa dhooggansa yeroo nyaattee jettee nyaatin jedhanii dhooggan. Wanti nyaatamaa baay'eetu jira. Kan ammoo nyaatin kan jedhan san abbooma san dhiiftee cabsitee daraaraa san addaamis laattee booddee kufaatiin cubbuun gara ardii biyya lafaa kanan seene. Waaqayyoon ammoo akka ilma namaa waan hin taaneef, akka namaa waan hin taaneef kufaatii karaa heewaaniin yoo hawaan dhufe san ammoo karaa dubartiitiin fayyisuu barbaade. Kanaafuu karaa giiftii teenya Maariyaamiitiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isii irraa dhalachuudhaan booddee ilma namaatii abdiin akka argamu goosisuu dandeetteerti. Maaliif yoo jenne heewaan daraaraa diddeeti nyaatte kan dhoogganne. Giiftiin teenya Maariyaam ammoo daraaraa jireennaa, burqaa jireennaa kan ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin
tole jette fudatte yero fudatte jettu sanoo kan braka agarsiisu gooftaa keenya yesus kristosin gadaames isii keessatti dumbaanneen duratti jecha waaqayyoo yooki the word of god ka jennu sa jecha waaqayyoo umurii isiititti ittiin jiraataa turte booddee isii keessatti wanti akkasii jaalalaan jiraataa turte booddee qulqullummaan jiraataa turte kanaafuu waaqayyoon kufaatii karaa dubartiitiin dhufe sana karaa dubartiitiin ammoo fayyisu waan barbaade jechuudha uummanni irra deebi'ee aarsaa galataatiin faarfannaadhaan galata waaqayyoo galchee gammachuudhaan waaqayyoo fi waaqeffata jechuudha. Yanni qillee mana sagadaa pirootestaantii yookaan immoo kiristaanummaatti akkamitti kabajama kan jedhu irratti yaada nuuf kennitu. Ishii galatooma anis bagaa ayyaana yaadannoo dhaloota gooftaa keenya fayyisaa keenya kan yesus kristos kan 2016 baga siniin ga'ee jechuun barbaada. Akka warra wangeelatti amananiitti akkamiin kabajama mana kadhannaa dhaquudhaan akkuma sila dubbatamee macaafa qulqulluu barsiisuudhaan faarfachuudhaan kaan immoo artii adda addaa bifa nama hawwachuu danda'uun bifa ergaa dabarsuu danda'uun kabajama. Karaa biraa ammallee taanaan qillee jennaa gannaa jennaa kirismaas jennaa waan akkas akkasitti kan maqaan itti ba'ee jiru kun hundumtuu hiikaa akka mataasaa qabaachuu ni danda'a. Qillee fakkeenyaa fi yeroo gooftaan keenya yesus kristos dhalatu kan jalqabame misiraachoo kana dhaga'e warra horiitis gane warra qillee haasa'an warra immoo waan akkas akkasii hojjetan saabii ta'ee fi eddee gooftaan keenya yesus kristos dhalatee jalqabee waggaa araaraa jenna akkuma macaafa isaayyaas keessatti dubbatame gooftaan keenya yesus kristos waaqayyoon sirriitti namootaaf ibsuuf nama ta'ee namootaaf ibsuuf kan inni dhufe akkuma sila dubbatan abbootiin keenya jecha utuu gooftaan keenya kanan ta'een dura cubburraa namni fayyuu danda'u hin jiru jecha karaa biraa ammoo amaanu'eel jechaan waaqayyoon wajjin jira jechaa yoo ta'e waaqayyoon wajjin nama wajjin hin turre jecha yookaan immoo namaaf waaqayyo gidduu bowwaat ture gargar ba'ummaat ture jecha kanaaf nama ta'ee namaan gara waaqayyootti dhiyeesse waaqaan immoo gara namaatti dhiyeesse namaaf waaqa wal taraarse. Egaa daawwattoota keenya ammas turtiin keenya akkuma itti fufeetti jira mana mana keessanii teessanii kan nu daawwachaa jirtan ayyaana qinilee yookaan immoo dhalachuu gooftaa yesus kiristoos sabeeffachuun abbootii amantaa dhaabbilee mana kiristaanaa garaagaraarraa walitti dhufan wajjin kan taasisaa jiru. Egaa ayyaanni qillee yookaan immoo dhalachuu gooftaa yesus kiristoos yeroo kabajamu sirni ayyaaneffannaa kun haala garaagaraatiin biyya kana keessatti kan ayyaaneffatamaa jiru keessattuu aadaa fi sirna amantaa biyya keenya wajjin kan waliin qabanneetu dhiyeenya kana kan mul'achaa jiru. Dhaabbileen amantaa kanarratti maal gorsu maal barsiisu? Egaa aadmalee yookaan immoo aadaa kan biyya kanaa kan keenya kan hin ta'in yeroo ayyaana kanaa duwwaatu hin ta'in waan baay'een borcameera dhugaa dubbachuudhaaf. Keessumaa garuu amma muka jiidhaa muranii aadaa keenya kan hin mul'isiin eenyummaa keenya kan hin mul'isiin wanti ta'u wanta baay'een jira. Egaa nuni waaqayyoo biyya kanatti nu uume. Biyya kana keessa nu jiraachise afaan nu barsiise waan hundumaa kan nu jiraannu uftaaneeti. Kanaaf gooftaan yesus kristos nama hundumaaf gaafa dhufu warra roomaa Itoophiyaawii gochuudhaaf Itoophiyaawii immoo roomaa gochuudhaaf utuu hin ta'in eenyummaa keenyaan waaqayyoon barree waaqayyo wajjin akka jiraannu sababii ta'ee fi aadmalee kan ta'e isa kanarratti dhiibbaa kan geessu uumama addaarratti mukarratti dhiibbaa kan geessu. Gochuun qabnu dheeyyaadha. Makinaan isaa kaayyoonsaa samiiti waan ta'eef kaayyoonsaa inni guddaan ilma waaqayyoo maaram durbattirraa kan dhalate yesus kristos nama ta'ee namaan cubbuu keessaa gara qulqullummaatti galagalchuudhaaf kan dhufe isa waan ta'eef inni guddaan isa kabajuu isa faarfachuu kan inni jaallatu hojjechuu kan inni jaallatu raawwachuudhaan kan inni kabajamuu qabu jedhee yaada kan faallaa kanaa ta'e kan waaqayyoo sitti gammadu natti hin fakkaatu. Aadaa fi sirna ayyaana biyya keenya kan hin fakkaanne kana wajjin wal qabatee wantoonni hojjetaman jiru kanarratti maal hin jettanii maal gorsituuf daawwattoota keenyaaf.
kamane sagada amantii kaatoolikiititti keessattuu biyya keenya keessatti yeroo biqiltuun amma dhaabamu kana akka faranjoonni kirismaas tirii jedhu san isaa san yoo laalle uummanni kiristaanaa biyyattii tana keessatti miliyoona baay'ee waan ta'eef hundinuu baay'inaan akkuma paasteriin jedhan kana dhugumaan uduumuu qaciranii jedhanii biyya ofii balleessu jechatu jira. Busaan bishaan keessa galanii bishaan akka hin taane ittiin dhugan jechatu jira. Kanaafuu nus fakkeenya san fudhannee fakkeenya akkasii sanii uummataa kennaa akkuma mana keessa jiraatan of jalaa diiganii kadiigan keessa san jiraachuu akka hin yaalle akkasuma muka keessattuu ciruun hin barbaachisu. Kun ammoo aadaa biyyattii tanaati miti. Uummanni ammoo waan akkanaa kanarraa akka of qusatu. Akka barbaachisaa ta'e guyyaa kana hundi keenya kiristaanonni mana amantaatti walitti sassaabne kaan weedduudhaan yookiin immoo qanee maaliitiidhaan kaan immoo faaruudhaan hundumtuu akka kennaa isaatti waaqayyoon galateeffachaa keessattuu immoo halkan walakkaa irratti sirna qulqulleessaa yookiin immoo sirna qiddaaseen jalqabameeti. Sirna qiddaasee sana keessatti immoo gooftaa dhiigni gooftaa keenyaaf fooniif dhiigni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warra soomaaf sagadaan turee warra cubbuurraa of eegee warra akkasumas ceephoo galee yookiin immoo gara waaqayyootti deebi'ee qalbii jijjiirratee qophaa'eef fooniif dhiigni kiristoos sun kennamee ayyaanni sun addatti kabajama jechuudha. Yeroo ayyaanni kun kabajamu kan rakkatanii fi akkasumas kan dagataman gargaaruun. Dhaabbileen amantaa irraa maaltu eegama? Ayyaana kana ayyaana kan godhu boqotanii mana jiraachuu, ofii nyaachuu, ofii dhuguu, waan adii uffachuu duwwaan. Mata dureen ayyaana kana isa lafaaf samaayii walitti araarsa. Namaaf nama isa walitti araarsa. Iyyesuus Kiristoos. Inni immoo kan inni jaallatu maa inni gaafa jalqabaas misiraachuun jalqabaa kan inni ba'ee warra dukkana keessa jirantu ifa arge. Warra abdii muratetu abdii horate. Warra karaa badisaa jiranitu karaa jireenyaa argate. Har'as ayyaana kana kabajna yoo jenne handhuurri kabaja kanaa kan ta'uu qabu warra rakkataniif warra karaarraa kaatan gara karaatti deebisu, warra beelaa nyaachisu, warra daaran uwwisu, kana yoo goone waaqayyoon kabajna, waaqayyoon gammachiifna. Iyyesuus Kiristoos jalqaba ofiisaa of nuuf kenne, dhala namaatiif ofiisaa kenne. Iyyesuus Kiristoos dhala namaatiif ofiisaa hoggaa kennu mootootni sadan 79 jedhaman sun immoo waan sadii qabatanii dhufani. Bakka gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos harka fuudhaa jedhama akka aadaa Oromootti harka fuudhaa qabatanii deeman. Warqee, libaanaa yookiin immoo ixaanaa fi karbee qabatanii deeman. Warqee qabatanii hoggaa deeman. Ati dhuguma mootii moototaati jechuudhaan gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin. Jarri kun kan nama dhibu seera oriitiillee hin beekan, amantii kiristaanummaa hin beekan, waa'ee gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos quba hin qaban isaan urjii waaqessu. Urjii waan waaqeffataniif urjiin sun dursiteeti deemtee isaaniin as fidde jechuudha. Maal jechuu fi Iyyesuus Kiristoos jara isa hin beekne sana, jara seera oriitii hin beekne sana, seera ayyuudotaa warra hin beekne sana, warra faarsiif baabiloon kana fidee kan dhufeef maalii fi ani waaqa warra nan beekitinis jechuudha. Hiika akkasii qaba jechuudha. Warra nan beekneefis waaqadha. Warra nan beekneef warra waaqummaa koo hin beekneefillee ani waaqa gooftaadha hoggaa jedhu warra isa hin beekneef harka fuudhanii akka dhufaniif keessumaa fi warqee isaan hoggaa fuudhanii dhufani ati mootii moototaatii jechuu isaaniiti. Warqeen qulqulluudha. Ati dhugumaan amalummaa gaarii amalummaa qulqulluudha jechuudhaan waaqummaa Iyyesuus Kiristoosiin dhugaa ba'aa turan. Inni lammaffaa libaanaa yookiin ixaana. Ixaanni fagoodhaatii urgaa'a. Hojiin gaarii akkanuma fagoodhaa urgaa'a waan ta'eef abboonni keenya waggoota hedduurra hojii gaarii hojjechaa turan kan akka Abrahaam fa'aa turan hojiin isaanii urgaa'ee har'a nu bira ga'eera. Kana qofa miti. Urgaa yommuu jennu dhalachuu gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos raajonni raajiidhaan arganii abdiidhaan nutti himaniiru. Abdiin sun urgaa'ee urgaadhaan nu bira ga'ee Iyyesuus Kiristoos arjuu dhugoomee Iyyesuus Kiristoos urgaansaa nu bira ga'ee dhugoomee nuuf dhalate jechuudha. Sadaffaa irratti karbee kan fidanii dhufan foon dhala namaa foon addaan uffatte waan ta'eef hin duuta du'a keetii fi hoggaasii ta'u jedhanii karbee sana fidanii dhufan. Karbeen fakkeenya jaalalaati. Karbeen
waan cabe qodaa cabe lama walitti suphe jaalallis akkuma kana namoota gargar fagaatan namoota walirraa fagaatanii turan walitti fagee walitti dhiyeessa walitti tokko godha tokkummeessa jechuudha akkuma kana dhala namaa wajjin gargar fagaadheen ture amma garuu dhala namaa wajjin tokko ta'e oggaa jedhu karbee sanaan oggaa jedhan karbee sana gooftaa keenya yesuus kiristoosiif kennan jechuudha kana qofa miti karbeen hadhaadha inadhaa karbeen oggaa dhandhamnu jechuudha jaalallis hadhaadha garuu jaalalli kan bade kan gargar fagaate walitti fida tokko godhaa hin tokkummeessaa kan cabe hin sirreessaa hin suphaa jechuudha kanaaf jaalalli dhala namaa gidduutti kan barbaachisu ta'uu har'a guyyaa itti baranne guyyaa jaalalaati jechuudha biyya keenya keessa sooreyyiinis yeeyyiinis jiru sooreyyii warri humna qaban warri qabeenya qaban jaalala oo laphee isaanii keessa qabaatan jaalala laphee isaanii keessa jaalalli oo jiraatu warra beelaan beela baasuun isaaniirraa eegama. Warra dheebotan dheebuu baasuun isaanirraa eegama jechuudha. Yesuus Kiristoos maaliif dallaa horii keessatti dhalate? Maaliif bakka gadi aanaaf filate? Warra gadi jiru nu kaasuudhaaf, warra kufaatii keessa jirru kufaatiidhaan nu kaasuudhaaf, iddoo kufaatti yookiin immoo iddoo gadii jedhamutti dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Oggaa laallu kana keessatti namoota warra sooreyyii qabeenya guddaa qaban sabaa sagal warra jedhaman kana sooreyyii fideera Yesuus Kiristoos. Hiyyeessota warra hiyyeeyyii gadii immoo warra tiksee sana walitti qabeera iddoo lamaan isaanii iddoo tokkotti waaqayyoon galateeffataniitu warri qabeenya qaban qabeenya isaanii sana warqee libaanaa fi karbee sana gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif aarsaa godhanii kennaniiru warri qabeenya hin qabne hiyyeeyyiin warri tikeen sun immoo warri horii tiksan sun immoo weedduu isaanii yeedaloo isaanii waaqayyoof dhiyeessaniiru kunis aarsaadha kanaaf maalan qaba jennee gara mana waaqayyoo fagaachuu akka hin qabu warri. Sabaa sagal jedhaman kun sooreyyiin kun oggaa dhufanii raayyaa ittisaa baay'ee wal of duukaa qabatanii magaalaa Beetaleem seenan. Oggaa Beetaleemii seenan Beetaleem baay'ee dhiphattee turte. Yeroo kana mootiin biyya sanaa hin naane tokkumayyuu oggaa dhufanii gaafatanitti maal jedhanii mootiin Yihuudaa inni Beetaleemitti dhalate eessa jira jedhanii gaafatan. Heroodsiin kan isa shakkisiise kan isa sodaachise waa'ee dhalachuu mootii Yihuudaati malee. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaa isaaf aarsaa dhiyeessuudhaaf miti jechuudha. Kanaaf maaliif jarri kun Yesuus Kiristoosii caalchifatanii dhufan? Nutis kiristaanonni kiristoos isa hunda caalu isa arganneerra isaan tokko taaneerra. Yesuus Kiristoos isa guddaadhaan tokko oo taane waan xixiqqoodhaan yookiin siyaasa adda addaatiin wal qoodnee gargar fagaachuun nurraa hin eegamu. Gaafa gaggeessanii dabarsuu dandeessu. Kun kiristaanota bakka adda addaa jirtanii foddaa televizyiinii kanaan sagantaa kana hordoftan hundumaaf ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jenna. Maatiiwwan koo hundumtuu, hiriyoonni koo akkasumas barsiisonni tajaajilaan na fakkaatan hundi keessan baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Nagaan isin ga'een jedha ayyaana gaarii akkasiniif ta'u isin hawwa galatooma ayyaana gaarii. Dhaloota gooftaa keenya kan Yesuus Kiristoos bara 2016 baga nagaan isin hin ga'e ayyaana nagaa isin haa ta'u jechuu barbaada. Biyya Itoophiyaa keessa Afrikaa keessa ardii hundumaarra kan jiraatan sagantaa kana kan hordofaa jirtan hundumti keessan rakkoon nuti jiru gaaffii nuti jiru. Hibboon adda addaatu jiru waaqayyoo guyyaarraan waan nu ga'eef maqaan waaqayyoo haa ulfaatu jechuun barbaada. Isinis maatii keessan wajjin taatanii yookaan immoo iddoo adda addaa jiraatanii sagantaa kana daawwachaa warra jirtan hundumti keessan baga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaarraan sin ga'e dhaloonni gooftaa keenyaa kan Yesuus Kiristoos kun kan nagaa kan gammachuu kan tasgabbii akka ta'u. Hunduma keessaniif hin hawwa galatooma. Egaa soora amantii barsiisaa Abbabaa Malaakuu akkasumas Dr. Abbaa Daani'eel Haasoo mana sagadaa Kaatolikii Paaster Dassaaleny Abbabaa pireezidaantii waldaa Masarata Kiristoos irraa walitti dhufuudhaan turtii kana fakkaatu nu waliin taasisu keessaniif maqaa daawwattoota Amaaraa Miidiyaa Korporeeshinii guddisnee isin galateeffannaa ulfaadha. Galatooma isinis. Egaa daawwattoota keenya sagantaan keenya har'aa ayyaana qillee ilaalchisee turtii taasisne kana fakkaata. Qophiilee hafan Amaaraa Miidiyaa Korporeeshinii waliin turtii gaarii isiniif hawwina. Ayyaana gaarii.